mee namummaa mataan isaa hojjetu namummaan sammuun isaa hojjetu footoo tallaalaa mee footoo tallaalaa maanisiin midhaaga mee maanisiin midhaagnatti ma rabbi sodaadha hin callisnaatti callisuu dadhabne ilawaa namtu nu arga hin dubbannaatti maanti si dhibe beeksiteennaan bitan ati nun qallabdu duuba moo waan akkanaa kan argaa akkam calle mee obboleetti tiin tallaala afuufamaa dhatte afuufa tokko malee maanti si yafi akka bombii bummachuu malee maanti si yafi isa warri gowwaani warri dhiiraa boqo akkanaa kan feenaa jettanii mata saabattanii raftanii moo maan isanii gooti moo akka duboolaa baffattanii nyaatanii dhiirti boqo akkanaa tan feetu boqo isii tan irraa cirattanii dhaabattanii nyaattan moo yookaan akka piiloo kan akka tiraasii haanii gubbaa ciistan abbora waan isan gubbaa ciistan isan dhowwin dubartooti boqo feetanii ette kunoo isaneetti afuufamte akkan baashaa meeggaa afuufamte kunoo kootta nyaadhare mixmixa daaxa walayita itti fudhadhaa kootta nyaadha foon isii kunoo isanii tokko jirti jaalalli isiin isanii qabdu afuufe kunoo tokko malee intaltana wanni dhibiin hin jiru kootta foon isii nyaadha waana am deemtanii gaaf qaraa shirooppirraa isan dhowarraa am wanni isa nyaata wanni isa liqimsitanuu meedisinoonni jedhanii qorsi tiibii kiniin tiibii nyaachuu jirtanii jedhani you know what ammallee waan dhibee beektaa wanni an dhagaye waan nam gabbisa isanitti moo qorsantuuta nyaadha sun malee wanni dhibii asirra xaragamaa bada wanni dhibiin isanii hafin jirtu ammisiyyuu qortiibii nyaataniini hardha namni dhukkubtiibii qabammaa sabab keessanii shorteejii na uumamu sabab keessanii hanqinni qorichaa uumamuuti isaniin gabbattanii nyaatanii nam qorsi suni ittiin jiraachuuf barbaadu jira isa namuu biyyee gadii nyaadha rabbi waaqi san balleessinaa isa namuuf gabbisuuf fettanii akkan afuufamuuf fettanii lakkisa isan akkan afuufamuuf fettanii qorsoor tiibii jala nyaatanii fixuu jirtanii tarbe ol ba'uu dadhabaa boosani qorsan tuuta illee nam gabbisaa jedhani qorsan tuutaa bitadhaa nyaadhaa maan innan nam dhugumaan dhukkubu teettanii qorsi tiibii jala nyaachuu jirtanii ammoonni isan tolchuu jirtanuu qorsi tiibii nyaattan jedhanii qorsi tiibii nyaatina qorsan tuutaa nyaadha qorsan tuutaa nam gabbisaa jedhani ilalaal uddutan cugarta dumbulloo ittiin dannastaa qorsan tuutaa nyaadhi qorsan tuutaa bitadhi qorsan tuutaa akka tapha nam gabbisaa jedhani dhageettaayyuu si cala